Warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo jirtu nageenyi koo bakkuma jettanii isin haa ga'u jecha har'a waan lamaan sadii wayii isinitti mul'isuun dhufe sitingii keessan waan sirreeffachuu qabdanii gara barnootaatti darbuun dura YouTube chaanalaan qaba. YouTube chaanala kiyya subscribe naa godhaa jecha gara barnootaatiin darbu dura subscribe naa godhaa isiniin jedha Oromoo. Okay, akkanatti Bariisoo Show yoo jettanii kallattimaan isinii ba'a. Bariisoo Show jettanii search yoo gootanii okay, obboleeyyan kiyya bakka subscribe jettu tana gisee takkaaf subscribe naa godhaa. Erga subscribe gootanii mallattoo notification afoo jirtu tana all tan jedhu kanarra kaa'adhaa. Okay, akkanumaan gara barnootaa isin dabarsaa. Audio Jungle. Sitingii keessan keessatti sitingii keessan keessa galtu. Okay, sitingii keessa galtanii akkas ol harkistanii home screen kan jedhu kana keessa seentanii home screen kan jedhu kana gisee takkaaf keessa seenna. Okay, erga keessa seenne akkana isaaf ol goone bakka kanatti jechuudha. Inni kuni notification wanna isin hojjettan irratti yookaan wanni yaalii isinii namni yaale fakkeenyaaf kan akka okay, obboleeyyan kiyya fakkeenyaaf akkanatti messenger fakkeenyaaf namni waa isin yaalamu hunda irratti akkanatti gubbatti ol baasu kana karaa salphaadhaan irraa cufachuu dandeessu jechuudha. As home kan jedhu kana keessa seentanii asiin isa kana ofirraa yoo cuftanii ni badaa jechuudha. Amma deebinee ilaallu. Akkuma argitan kun badee jira jechuudha. Okay, isa lammataatti yoo lufnu setting keessa seenna. Okay, notification kan jedhu keessa seenna. Okay, notification kan jedhu kana gisee takkaaf keessa seenna jechuudha. Notifications kan jedhu kana akkas gisee takkaaf yoo keessa seenne akkana nuu fidaa. Erga inni akkana nuu fide akkas ol harkifnee flash notification kan jettu dhuma akiraarra kan jettu tana gisee takkaaf yoo akkana gachuu qaasne bilbila keessan yeroo namni isinii dawwalu dugda duubaan flash lightiin ifuufsan yoo asii banaa jiraate akkana cufattanii jechuudha. Bifa kanaanii ofirraa cufuu dandeessu jechuudha. Isa kana asitti yoo akkanatti gadi cufattanii akkana yoo cuftanii ifaan duubaan kuni ni dhaama jechuudha. Kanaafuu akkasii sirreeffadhaa. Inni sadaffaan asin immoo notification locked screen kan jedhu kana inni lammaffaa jalaa ol lammaffaarra jiru kana jechuudha. Gisee takkaaf yoo tuqxanii silkii keessan yeroo switch ta'ee yookaan yaani yeroo cuftaniittan cufamee jiru jechuudha. Osoo switch hin taane cuftanii yeroo deemu notification gubbaa kanatti akkanatti ba'u kuni yoon feene isa kana ofirraa cuftu. Isa kana qofa osoo hin taane kan itti bantanii asiin mallattoo kana gubbaa kana kanarra gadi buustanii akkas ol harkistanii head kan jedhu kana itti bantan jechuudha. Head kan jedhu kana asiin afoo kanatti yoo bantanii kun asitti amma qollofamee jira jechuudha. Wanni notification gubbaa jawala keessaniitti ol ba'u hin jiru jechuudha. Bifa kana sirreeffachuu dandeessanii barnoota biraatii haga walitti deebinu nagaan nu tura. YouTube chaanala keenya subscribe gochuun nu jajjabeessaa isiniin jenna. Gara TikTok page illee warroonni nu hordoftan jechuudha. Kanaaf assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.